Quantifiers jechoota baay'ina yookaan hamma wantoota argisiisan. Quantifiers are words that indicate the quantity or amount of something. Mee garaagarummaa quantifieroota kanaa waliin ilaallu few, a few, little and a little. Few fi a few warri jennu wantoota lakkaa'amaniif warra nu fayyadanidha. Used for things you can count. A little and a little used for things you cannot count. Wantoota lakkaa'amne ibsuudhaaf fayyadamna jechuudha. Few fi a few ni gaaffii meeqa jedhu deebisu. They answer questions how many. Gaafa jennu waan lakkaa'amaniif jechuudha. A little and a little answer the question how much. Gaaffii hagam jedhu deebisu jechuudha. Wanti lakkaa'amne tokko hagam akka inni ta'e ibsuudhaa fi little keessaaf illee fayyadamna jechuudha. Garaagarummaan isaanii immoo maal isa jedhu immoo itti fufnee ilaalla. Few versus a few.